የሁለት መቶ ሺህ ብሩ ስራቸው ይሄ ነበረ። አንቺ ያለችው ለሷል ለክርስቶስ መያ እኔ ታች ከምንም አይነጸብ የለብኝም። ቪዲዮ ብቻ በመስራት ነበር። እውነት አንቺ እሱ ትክክለኛለሽ። አንቺ ትራሽ አራያች ባሽ ጥፋ እንዴ ሱመያ ፈልገሽ ነው የመጣሽው። ቤተሻታች ሱመያ ምንም ካንቺ ጋር አለክስ ሱመያ እኔ ካንቺ ጋር ምንም ጸብ የለብኝም። አሁን አልፈራትም እያላችሁ አልነበር እንዴ? መቼም አልፈራትም። አሁን ቢሆን ይችላልሽ ጉድ ያረጋችኝ እቺ አሽቃጣ መጸብ የለብኝም። ደግሞ ታውቂያለሽ አይደል? እኔ ቪዲዮ ለመስራት እንጂ እኔ ታች ነው መጸብ ነው ብራንቺ ቪዲዮ ብቻ ለመስራት እንጂ ለስራ እንጂ እኔ ካንቺ ጋር ጸብ ኖሮብኝ አይደለም። እንደገና ደግሞ ታውቂያለሽ ባሌን ታውቂያለሽ፣ ሰይድ የኦሼ ጓደኛ ነው አይደል? ባለቤቴን ታውቂያለሽ። ለዛ ስትይ አንቺ ቁጪ ከዛ ነው ሌላ ይባባል እንዴ ሱመያታቸው በቃ ሽንቷን እየሸናች ነው። አንቺ እንደዛ ስትንጣጭ የነበረው ለዚህ ልብሽ ነው። አሁን ከኛ ፈልገሽ አንቺ ወጥ ፎንሽን እቺ አንቺ ጤነኛ አይደለ? እኔ እኮ በቪዲዮ ብዙ ጊዜ ገልጭልሻለሁ። አዩ እኔ አንቺን አልጠላሽም። ለብሩት ይጥምርሽ ምን አርጊ ነው የምትይኝ? አንቺ ራስሽን አርጊ ነው የምትይኝ። እኔ አንቺ ቀውስ ነሽ እኮ ቀውስ ነሽ። እኔ ፈርችሻለሁ፣ በጣም ቀውስ ነሽ። አንቺ ደግሞ ሳይድና ያገባሽው ኦሸና ያገባሽው ምን ላርግሽ? እኔ ላላተውኝ አንቺ ቪዲዮ መስራት ከሆነ የምትፈልጊው ቢያንስ ስለኔ እንደዛ የምትቀባጥሪ ምንድነው? ተውኝ አልኳችሁ። ምንድነው እኔ እንደዛ የምታርጉኝ? አንቺ እሷስ እሺ ጣውንቴ ናት። አንቺ ምንድነሽ ንገሪኝ። ሳይድ ምንሽ ነው? ሳይድ ምንሽ እንደሆነ አስረጅ። ሳይድ የባልሽ ጓደኛ ነው? ባልሽ ነው? ውሽማሽ ነው? ምንሽ ነው? ሳይድ የባል ጓደኛ ነው? ወንድሜ ነው። እና ለምንድን ነው እንደዛ የምታወሪው? ወንድሜ ነው። እኔ ቪዲዮ ለመስራት ቻልቻ አንተ ሄደ ነው ብቻ አውቶቻት እየቃመን ያለው የአንቺ የራስሽን ህይወት አትኖሪም? ከባልሽ ጋር ስለ ቪዲዮ መስራት ከፈለግሽ እንደ ቪዲዮ ሪአክሽን መስራት ከፈለግሽ እንደ ማንኛውም ዩቲዩበር በስነ ስርዓት አስሪ። ምን ላርግሽ እኔ እንደ አንቺስ እንደ እኔ መጥቼ እኔ አግቢ ብዬሻለሁ እንዴ? አንቺ እኔ ታውቂኛለሽ እንዴ? በፊት አብራ አደገሽ ከሳይ ዊ ዲርትለ ዲረ ቀብዲካ ዲርትስ ዲረ ቀብዲ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرجرت بجدراتني أشمار كفون الرون أمانتي براس وردفتني ونمت كيسان بجدراتني بكم جرتني تنجني رحمن ربي سنبرا حاجرات مثلا جرا خبجمتو تافي وردفتو تكيا أكو ما قرتنك سمية ندبك تكتك أبتي أيوفي بني وفي الرتي سافين شفتي شولا بدي سانغوتي بدي وسما لافتو فكاتو usuma nama sodaate fakkaatu usuma miskiina fakkaatu jechuudha. Suuta jettee malaan bishaan oddana kuma Oromoon jedhe sanii wanni kamiyyuu jarjaraanii miti obsaanii malaanii suuta jettee as jira achi jira osuma jettu tooftaa hedduu jechuudha. Baazawee ani dhugaan isiniin jira hedduu takkanatti tolte amallisii haallisii osoo harakaata takka hin badini osoo haala baddi asirratti gabbaatee isallee arrabsitee baqa ni jira miti namni miira keessa yoo seene waa hedduu haasaa jechuudha. Waa hedduu haasaa osoo homa takkallee hin dubbatini obsaanii dhossaanii arraan tana kun wal biratti qaxxi goote qabattee doosaa wal bira ta'anii bunatti dhugaa kijibaa oofanii bakka takkatti qabattee jechuudha. bakka takkatti qabatte namnummaan kamiyyuu jechuudha. Namnummaan kamiyyuu dubartimmaan kamiyyuu bultii ofii keessatti ni jabaatti. Laaftuun abbaa feeteellee yoo taate laaftummaan namnummaan hin dubbannellee yoo ta'e bultii ofii keessatti namni jedhisu takkallee hin jiru hunduu ni jabaataa jechuudha. Har'aan tana Sumayyaan maashaallah hin dubbanne waa hunda obsitii dubbii ofii keessatti illee waa eeggataa waa hunda ilaalataa jechuudha. Haga mana ayyuu dirasii dhattee achi nyaattee dhuddee waa hunda jechuudha. Waa hunda irratti daladdee waan isii ilaalte isiin qaniisanuu isiin mazzanuuf dhatte waan isii ilaaluuf dhatte waa hunda mazzantee suuta jettee deebi'eeti Yamanii jira. Uummannis Yamaniin jirti eegaa isiin immoo kacha jettee gara Adaamaa deebitee Sumayyaa fi Ayyuu fi Bunee wal biratti qabattee jechuudha.
dubbiin akka silkii keessaa hokkorasanii miti akka kaameraa bira taa'anii akkuma arga haasaasanii miti har'a kan dhiiraa harka buute jechuudha. Akkasitti waan isaan jedhaniif gocha isaa irra raawwata hunda ammaan tana warwaachisiisaa jirte jechuudha. Ani hin jenne, ani hin goone, ani akkana ta'e, ani akkas ta'e jedhaa jiranii baazawwee namni ilmi namaa kamiyyuu jechuudha waa hunda keessatti of eeggannoo waa hunda keessatti raasadha akkuma barbaade ta'ee akkuma barbaadetti wacee akkuma badhaanni jiru badiin illee jira akkuma jedhame ammayyuuni dhiira jechuudha nama isoo doosii wajjin haasa'u dogongora waa wayii keessa seene xiffii jechuudha. Xiffii akkuma agartan Iyyaasuullee haga ilka irraa buqqisuu dirasii geettee ilkaan isaa cabsitee nama hedduu tumte jechuudha. Nama hedduu tumtee ka har'a sayyidoon illee qaqqabuu dadhabee haala kanaa Sumayyaan hiitee irra dhaabbatte jechuudha. Hiitee irra dhaabbatte isaan lachuu wal biratti warwaachisiisaa jirte bunneen akkuma agartan ofirratti fincooftee akkasii dhugaan isiniin jedha yeroo kamiyyuu jechuudha. Abbama dhugaattu irraana haqa yoo qabaatanii haqaa yoo deemanii tasgabbii yoo deemanii haqa qabaate taanaanii inshaallah irruma aanaa abbaa naqaa jechuudha. Akkasii har'aan tana kunoo irra aantee waan godhaniif waan dalaganiif waan isin jedhaa tura hunda isaatu warwaachisiiste akka isin agartan kana gubbaa dhaabatte gaafataa jirte jechuudha. Dhugaan isiniin jira hedduuta kana ajaa'ibe jechuudha. Hedduuta kana ajaa'ibe akkasitti obsa qabaattee osoon uyyuu taate miidiyaa kanarratti sanuu nama miidiyaa ta'e miidiyaa kanarratti gabbee waa hedduu haasaa eega jaarsa wal dhabanii namni bultii ofii tana keessatti mashaakalli inuma jira garuu immoo dubartiin takka jira kan gabbaate yoo jaarsa wal lolte waa hunda haasoftu jira. Isiin garuu haasaa ofii keessatti viidiyoo kiyya kana tarii daa'imman tun jabaattee arguu dandeetti macheem ni argiti ni arganii dogongora takka yoo dubbadhe asirratti booda waan naqaanessu waan booda itti saalfadhu tokko jette waa hundaayyuu obsan haga isaan arrabsanis haga dhugaan isin jedhan gaafa Sumayyaan dhattee mana ayyuutitti ayyuun isii biratti akkasitti hamaasii haga sayyidoon isii hin barbaadu daa'imman barbaada malee isii hin barbaadu jettu dirasii waa hundaayyuu obsan nyaatallee taatu nyaattee jechuudha. Tasgabbiidhaan achii baate. Isiin immoo achi haga isiin baate isii ta'uu isii hubatte. Garuu osoo nama gariiti miti achi dhaqee mana isii dhaqee waa nyaachuu dhiisi karra saniyyuu hin ga'u jechuudha. Akkasii hordofootaa fi kabajamtoota kiyyaa warroonni jaarsa namaa janajantanii kenna godhanna jettanii baasabii wanti na ajaa'ibu kana keessaa warroonni lammata jaarsa namaa irratti deemu maaf akkana godhata garuu oduma argan bultii namaa keessa seenanii achi ani immoo waan biraa jechuudha. Haalli isaan keessa ta'an haala biraati. Baazawwee warroonni jaarsa namaatti deemtanii warroonni osoo bultii qabu osoo maatii qabu odoo haadha manaa qabu jaarsa namaatti deemtanii asirraa barumsa fudhattan jedhee abdiin qaba. Barumsa isinii ta'uu qaballeedha. Garuu immoo jiruu nama kana keessatti dhugaan isiniin jira yeroo ammaa kana fa'aa keessatti namni irra caalaan ijoolleedha. Shamarran keenya jechuudha osuma argan osuma beekanii osuma haadha maatii ta'uu abbaa maatii ta'uu beekanii jiruu namaa keessa seenanii jidduu namaa keessa seenanii jidduu namaa haala kanaan jireenyi namaa badaa jirti. Of qusadhaa isiniin jechuu barbaada warroonni akkasii warroonni bultii namaa keessa deemtanii bultii namaa jidduu seentanii waan hin taane daladanis of eeggadhaadha. Ayyuurraa barumsa guddaa isinii ta'uu qaba. Har'aan tana kunu ofirratti fincawaasistee gudii gootan isiniin jaallatootaa fi kabajamtoota kiyya viidiyoo kana ilaalee immoo qallaalii kana hin kolfine na ajaa'ibeellee dhiyeenna kana Sumayyaan Yamanii jirtidha. Viidiyoo isii tokko kan arge Yamanitti arge achumas deebitee ka waan kana daladdee tooftaadha suuta jettee malaan qabatte akkasiin isiniin jedha kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa hedduu takka na ajaa'ibee hedduu takka na garrameellee abbaan dhugaa machee irrumaana namni dhugaa qabu irrumaana dhugaan ilma waaqaati jedhanii akkuma sanii yoo dhugaa qabaatanii yoo haqa qabaatanii abbama haqaati ni bultii malee inni turtii malee dhugaan abbaan wallaaltu akkuma jedhame akkuma sanii kunu irra aantee qabatte hadhaaf garuu akkanatti warwaachisuudhisi waan guddaa takka harka isii seenuu